Daawwattoota fi dhaggeeffattoota televizyinii Mo'aa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u, baga ayyaana du'aa ka'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 2000 dura gaara Golgotaa irratti lubbuu isaa dabarsee nuuf kenne. Hin du'e. Du'uunsaa hin mirkanaa'e. Sana booddee hin owwaalame. Biyyi lafaas hin dukkanoofte. Abdiin ilmaan namootaas jijim jedhee dhume. Ilmaan namootaa hin boo'an, hin wawwaatan, abdii kutatan. Yesuus Kiristoos boolla awwaala Yoosef Armaatiyaan ofii qopheeffate keessatti owwaalame. Dhagaanis irratti galagale. Waraqannis irratti maxxanfame. Chaappaanis irratti chaappeffame. Duuti Yesuus Kiristoos sirna mootummaa Roomaa, sirna mootummaa Yihudootaa akkasumas immoo sirna amantaa Yihudootaatiin mirkaneeffame. Hin du'e. Du'uunsaa waan wal nama gaafachiisuuf wal nama shakkisiisu hin turre. Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos fooniin hin du'e, hin owwaalame. Maariyaam faa hin boo'an, ergamoota isaas abdii kutatan, balballi isaanii cufataniitu gaddanii taa'an. Namni isaan amanatan nu fayyisa, nu oolcha, harka gabrummaa warra Roomaa keessa nu baasa. Yoo dhukkubsanne nu fayyisa, yoo boolofne nu nyaachisa, hoogganaa keenya, ifa keenya, beekuma keenya, dandeettii keenya, nu fuuldura bu'a, kan isaan jedhan Yesuus Kiristoos hin du'e. Inni isaaniif qabeenya ture, aangoo ture, ulfina ture, humna ture, mootummaa ture. Wanti isaan qaban hundinuu hin du'e, hin owwaalame. Dhagaan irra kaa'ame, waraqaan itti maxxanfame, chaappaan itti chaappeffame, loltoonni marsanii owwaala isaa eegu turan. Duuti Yesuus Kiristoos waan wal nama shakkisiisu hin turre. Firoota koo, jireenya keessan keessaa wanti du'e jira. Wanti itti abdii kutattan, du'eera, owwaalameera, cufameera wanti isin jettan. Fagoodhaaf dhiyoodhaa wanti dhaga'ame, wanti itti abdii kutatame. Misiraachoon qaba. Ergaan qaba, dhaamsan qaba, labsiin qaba. Yesuus Kiristoos guyyaa sadaffaatti barii obboroo sanbata guddaa ganama owwaala sana galagalchee ulfinni isaa, surraan isaa, ayyaanni isaa fi afurri isaa magaalaa Yerusaalem, magaalaa du'aa moo'ichaan galagalchee ka'e. Jecha tokkotu jira macaafa qulqulluurraa. Yerusaalem, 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 magaalaa raajota ajjeeftu. Magaalaa Yerusaalemitti raajonni lixaniin ba'an. Iddoo itti abbaan mul'ataa du'uudha. Iddoo itti raajiin du'uudha. Iddoo itti hoogganaan du'uudha. Iddoo itti namoonni dhugaa jaallatan, mirga namaa kabajan, iddoo itti qajeelummaan du'uudha. Iddoo itti namoonni barsiisa dhugaa barsiisan itti du'aniidha. Yerusaalem. Yerusaalem raajota ajjeesteetti, luboota ajjeesteetti, hoggantoota ajjeesteetti, abboota ajjeesteetti, ijoollee ajjeesteetti. Amma isa du'ee hin hafneetu itti dhufe. Yesuus Kiristoosiinis akka amalashee hin qabde. Sobaan itti murteessite. Sobaan qabsiiste. Sobaan hiisiste. Sobaan garafsiiste. Sobaan itti farachiiste. Sobaan fanniste. Sobaan ajjeeste, sobaan owwaalte, sobaan caaffata caaftee chaappaatti maxxansite, sobaan loltootaan marsite. Wanti hundumti isaa soba ture. Bu'urri sochii magaalaa Yerusaalem, bu'urri sochii siyaasa Yerusaalem, bu'urri sochii amantaa Yerusaalem jalqabaa hamma dhumaatti soba ture, shira ture, isa kana ture. Soba sanarra dhaabatee Yesuus Kiristoos sobaa wajjiniin falmuudhaaf hin dide. Inni nama dhugaa dubbatu duwwaa otoo hin ta'in inni ofiisaatiyyuu dhugaadha waan ta'eef. Yesuus Kiristoos inni dhugaadhaaf dubbatu, inni dhugaadhaaf falmatu, inni dhugaadhaaf dhufe, inni dhugaa ta'ee dhufe ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos sobdoota harkatti kufe. Yesuus erga qabame hamma fannifamutti yoo xinnaatis si'a shan itti faradan. Harka qayyaafaatti itti faradame duuti. Harka aanaatti itti faradame duuti. Harka Pilaaxoositti itti faradame. Harka Heroodositti itti faradame. Harka Pilaaxoositti si'a lammataatiitti itti faradame.
Yesus Kristos alkawalakka qabame hamma ganamatti yoxinnaate mana murtii shanitti dhiyaate shananu duwatti murteessan maalirra dhaabatanii jechisaa soba bu'urrisaa soba dhugabaatonnisaa soba warritti iyyan hafannifamu warri jedhan bu'urrisaanii soba yakka shira sana hundumaa hin liqimse fannoo qaraaniyoo irratti hin fannifame garuu misraachoon qaba dhugaan umuriinshee gabaa sobni umuriinshee gabaabaadha shirri umuriinshee gabaabaadha yeroo gabaabaadhaaf hin mooti yeroo gabaabaadhaaf hin faraddi yeroo gabaabaadhaaf hin hiiti yeroo gabaabaadhaaf hin faraddi yeroo gabaabaadhaaf hin garafti yeroo gabaabaadhaaf hin fannifti yeroo gabaabaadhaaf hin ajjeesti yeroo gabaabaadhaaf hin owwaalti inni bara baraan hin duune dhugaan waaqayyoo awwaala sana garuu galagalchee ka'e lammatan owwaalamu lammatan du'u yaa du'aa arfiin kee eessa aangoon kee eessa arfii du'aa bara baraan cabsee moo'aa inni ta'e ilmi waaqayyoo Yesus Kristos ka'eera saba waaqayyoo na dhaga'a mana mana keessanitti afurri Yesus Kristos inni moo'aan isin keessa hagalu afurri Yesus Kristos inni moo'aan waldaa keenya keessa biyya keenya keessa saba keenya keessa dhaloota kana keessa hagalu isa kana kadhannaan koo kana booddee afurri waaqayyoo inni moo'aan ka'ee owwaala sana hin galagalchee jedha ergamoonni waaqayyoo awwaala sana galagalchaniidha dhagaa sana irra taa'aniidha dhagichi deebi'ee si'achi balbala ta'e hin cufu balbala cufamaa siif hin kennine waaqayyo balballi kee banameera yaa saba waaqayyo na dhagayi dhaloota na dhagayi balballi kee banameera owwaalli kee galagaleera duuti moo'ameera eessa jiru Phiilaaxoos faarra eessa jiru Heroodos faarra eessa jiru warri isa garafan warri isa ajjeesan warri isa awwaalan warri isatti faradan warri isatti sobaan dhugaa ba'an warri shira sana xaxan eessa jiru har'a deebiinsaa jecha tokkittiidha dubbii waaqayyoo hin jiraniidha hin jiraatanis inni jiru isa fannifame isa du'aa ka'e ilma waaqayyoo Yesus Kristos baga gammaddan inni immoo har'a si keessa jira mana kee keessa jira gola kee keessa jira egaa televizhinii moo'aatiin isa kana kan nuyi dabarsinu moo'aa jechuun isa cubbuu moo'eera seexana moo'eera biyya lafaa moo'eera du'a moo'eera shira seexanaa fi xaxaa sobaa moo'eera yeroonsaa kan Yesus Kristos barrisaa kan Yesus Kristos mootummaansaa kan Yesus Kristos humni bara baraa kan Yesus Kristos dhugaan bara baraa kan Yesus Kristos duuti bara baraan miila Yesus Kristos jalatti gombifamee moo'amee dhumeeraaf kana booddee maaltu jiraree jireenya na dhagayi saba waaqayyoo ergaa tokko kan sitti dubbadhuuf na erge waaqayyo jiraadhu siin jedha waaqayyo jiraadhu kana booddee hin duutu jiraadhu qonnaan kee haa jiraatu dinagdeen kee haa jiraatu siyaasni kee haa jiraatu maatiin kee haa jiraatu maqaan kee haa jiraatu hojiin kee haa jiraatu hafuurri kee haa jiraatu lubbuun kee haa jiraatu ilaa kana fudhadhu saba waaqayyo akkasiin jedha waaqayyo jiraadhu kana booddee jiraadhu isa jireenya ta'e Yesuustu du'aasii ka'e jiraadhu haalleluuyaa jiraadhu mana kee keessatti jiraadhu ati kan dhukkubsatte ati kan rakkatte ati kan baqatte ati kan hidhamte ati kan sodaatte ati kan garafamte ati kan yakkamte ati kan dhibbatte jiraadhu waaqayyo akkati jiraattuuf si waame egaa bara 2010 akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2018 ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenyaa Yesus Kristosiin baga ittiin isin ga'e handhuurri onneen lubbuun ergaa kanaa akkas kan jedhudha kana booddee hin duutu fuuldura qayyaafaa fuuldura aanaa fuuldura Heroodos fuuldura Phiilaaxoos dhaabattee shira sobaatiin kana booddee hin hidhamtu hin garafamtu hin fannifamtu hin ajjeefamtu hin duutu
kan kana hunduma siif ta'e Iyyeesus Kiristoos sana hunduma sii baateera. Sirrattoo na dhagay sabanan akkasiin jedha Waaqayyo jiraadhu. Ofirratti labsaa mana keessanitti jiraadhu nan jiraadha jedhi. Waaqayyo si jiraachisa. Qe'ee kee irratti, waldaa kee keessatti, biyya kee irratti, biyya addunyaa hundumaa irratti jiraadhu kana booddee. Hidhaan du'aa xaxameera. Hidhaan dukkanaa hundumtuu sirraa citeera. Baga gammaddan ilmi Waaqayyoo Iyyeesuus Kiristoos du'aa ka'eera. Egaa maqaa kootiin, maqaa maatii koo, maqaa hojjettootaaf tajaajiltoota televizyinii moo'aa guutummaadhaa wajjiniin akkas isiniin jenna. Baga du'aa ka'uu gooftaa Iyyeesuus Kiristoos isa bara 2010 isin ga'e akkas jedha Waaqayyo kana booddee jiraadha. Jiraadhaa kana booddee duuti moo ameera, shirri moo ameera, sobni moo ameera, Pilaatoos moo ameera, Heroodos moo ameera, aanaaf qayyaafaan moo amaniiru, owwaalli moo ameera, du'i moo ameera, seexanni moo ameera, cubbuun moo ameera, sobni moo ameera.